ati lafa kanarratti Yesuus waaqessamu waaqayyo Yesuus waaqessu waaqessita. Waaqayyo tokko wali waaqessitaniimi. Yen argat. Goobas kanaafu Yesuus Kiristoos waaqa qaba waaqa ta'uu hin danda'u. Waaqni waaqa ni qaba. Ada gitu bumi. Maqaa isaati wal. Yaa raawwatte siigal seeti galatoomi. Achirratti irratti mura inshallah. Eebbifame nama waaqayyo. Silaa sagantaan kan takka waliin turu namni biraan arrabsa. Kootu gara gooftaadha. Gara Yesuus Kiristoos waaqayyo qaba. Fudhatte Yesuus Kiristoos akka waaqayyoon qabu ni beekta waaqayyo akka waaqessu. Gaala farra jiru waaqessaa ture. Eka samii irratti miti lafuma kanarra turee deeme Yesuusi. Waan jedhe ati lafa kanarratti Yesuus waaqessamu waaqayyo Yesuus waaqessu waaqessita. Amma ati kana fudhatta lallabaa wangeelaati yaati amma Yohaanis irra kan jiru namni Yesuus Kiristoos ilma waaqayyo ta'uusaa hin amanne itti faradama jedha kana maal goota? Ilma kam ayyee ilma naami ilma waaqayyoon dhalche moo ilma waaqayyoon uume moo ilma waaqayyoon guddifate? Yesu magana maal goota? Akka barbaadde jedhi namni amma fakkeenyaaf amma ani hin amanne. Ani abbaa kiyyarraa hin daladhe waaqayyo dhiira na godhe kan daladhu harmeeti yeroo gadaamessa isa kan ji'a sagal ture na godhe waaqayyoon abbaadha yeroon jedhu abbaa haadha kiyya wajjin rafee miti kan na uummate jechuudha dubbii isaatiin bishaan dhangalaasan irraa dhiira ta'e naan jedhee atilleen akkasumatti harmee ta'eetirraa abbaa kee jiddu dhiira ta'e jedhee argamsiise. Yesuus Kiristoosis abbaa malee haadharraa dhiira ta'e jedheeni waaqayyoon argamsiise miti. Miti? Amma gaafii gabaaban kana maal gootaan siin jedhe namni biyya lafaatti akka faradamneef biyya lafaatti akka faradamneef waan jedhe akka wangeelaatti karaa Yesuus akka wangeelaatti asaffa ati ilma waaqayyooti moo ilma waaqayyooti ilma seexanaati moo ilma waaqayyooti? Ani ilma waaqayyooti seexanarra maal namirraa qabdi nabitti waaqayyoon abbaan harmee teetii hojii rafeetis qunnamti saalaa godhee si dhalche moo dubbii isaatiin dhalatte? Dubbii dhalan dhaladhe. Goobas Yesuus Kiristoosoo dubbii eenyuutiin dhalate? Fada seexanaatiin Maryamarraa dhalate moo? Siin du'a bara baraarraa si hooshuuf dhufee dhalate inni ofiisaatiin dhufee dhalate. Haa dhufu waan fadarraa haa dhufu waan jedhe Yesuus Kiristoos fada eenyuutiin waaqayyo abbaarraa dhiira ta'ee argame. Fada waaqayyootiin. Goobas kanaafuu uumamaa jechuun fada waaqayyootiin ati akkamitti waan fada waaqayyootiin argame tokko akkamitti waaqessuu dandeessa ree goobasii kiyya? Waaqayyoodha kaafumaaf naan jedhe minni olii dhufe. Maalin jedhu Yesuus Kiristoos ani waaqayyoodhan jedhu bakkuma takka wangeela kanarraa yaa asaffaa koo ani waaqayyoodha kan jedhu yoo fidde anaatu galgala kana si wajjin fudhata gooftaadha waaqayyo jedhee Yesuus Kiristoos itti amana. Yohaannis guutummaan isaa waa'ee waaqayyummaa waaqayyo. Abeet guutuu guutuu kana addaati qo wal irris naa qoy guutuu kana amma hin guuttanna irraa hiichaar jira. Gaafadhu ayyee. Kiristaanaati. Asaffa. Nagumaayi. Jirtaa galata akkama boo. Guutuu akkamati. Waa'ee si gaafachuu barbaadeeni. Ni na gaafadhu guutuu koo. Maal ta'e beektaa gaafiin koo. Yesuus qofatu ilma waaqaati. Ati musliima guutuu koo. Amma kana naa deebis maaliif hin siin jebeetta? Teera ba'uu keessatti boqonnaa isaallee yoo hin dagadde Israa'el ilma koo isa hangafaa jedhe. Ameen eebbifame. Israa'el ilma koo isa hangafa. Isaa akkas jedhu hin jiru seera ba'uu keessa isaa akkas jedhu hin jiru. Eenyutu jedhe? Waaqayyo jedhe gaa. Waaqayyo. Israa'el eenyunni? Israa'el ilma koo hangafa hin jedhu seera ba'uu keessatti hojjetaa wangeelaadhaa miti ati. Tokko Israa'el kun eenyudha reenni? Israa'el eenyudha? Dura baruu qabna kaa Israa'elicha. Wayi. Otoon bariyyoo nageessee hojjetaa wangeelaa taate Israa'el wangeela keessatti maal akka ta'e akkamitti hin beekne. Gaafii kee hoggaana gaafachuu kaatu Israa'el kun eenyudha? Israa'el kun uummata Israa'el warra Museen geggeessaa turanii jechuudha. Lakki indo gongorte. Israa'el saba Museen geggeessaa turanii. Israa'el kan jedhame. Israa'el kun eenyunni seete?
Yaa'ii Eeshi. isa isin jettan sun Yuuquub isa isin jettantu Israa'el